bariituuf subscribe godhaa. Jalqaba jecha ture jedhe Yohaannisu. Jecha waaqa biraa jecha hunda dursu. Anadha jechi sun jecha madda waaqaa. Jecha saganamaa kan barii barraaqaa. Jecha dirree oginaa jecha marii aagessu. Waaqa afaanii bahee kan waaqa akkeessu. Jecha hunda uumee uumaa waaqa fakkeessu. Meeshaa marii aagessaa uumaa uumee ibsu. Anadha jechi sun jecha ofii miidhagee miidhaga miidhagsu. Anadha jechi suni jecha taakkuu yeroo kan haala safaruu dhundhumaaf wadaroo madaala waa hundaa madaala obboroo jecha tumsaan duulee kan hima bobbaasu abaarsi nan tuqu sookkoon nan balleessu goraadeen nan muru qottoon nan haanxessu dhukaasi nan hubu rasaasi nan madeessu yeroo hundaan jiraadha du'ina najjeessu. Uumaan koo balaqqee akka qaqawweessa ano bomboleettiidha lakkoo bomboleessa. Sammuu kee keessattan irbama kaachisa utuu ati itti yaadiin sii qophii hin qabne sii isa dagate battala si seenee sammuu keen ichimaa akka biddi bu'u miira keen ho'isa booreen kee akka ka'u qalbii kee cabbaa'e dammaqee akka ho'u dhiigi kee kan tare akka baqee yaa'u beengoon beekumsa kee dho'e akka lola'u yennaan akkas godhu eeyyama sin kan fedhiif hawwii kee kanaaf kan hin baadhu. Ani obomboleettiidha hunduu karaarraa naa maqa ergaadha margoo mana waaqaan naqa. Ani obomboleessa ergamaadha margoo barri nan dulloomsu yoomiyyuu dargaggoo. Ani obomboleettiidha ilmoo ho'aaf cabbii si'eessituu qaamaa rifaasistuu qalbii. Afaan uumaa baheen uumaadhaan akkeessa nan tolcha nan diiga facaaseen magarsa fedhe aduu rooba fedhe bokkaan baasa fedhe nan hadheessa fedhe nan mi'eessa fedhe nan ajeessa fedhe nan urgeessa uumaa uumee ka'een fedhe jiraachisee fedhe nan ajjeessa. Anadha jechi sun jecha madda waaqaa jecha saganamaa kan barii barraaqa. Anadha jechi sun.